Ashamaa harka fuunee hordoftotaaf kabajamtoota YouTube chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa jirtanii nagaa fuudha galanuu waaqayyoof haa ta'u isin akkam jirtan nagaan na bira jiru isin biras akka jiraatu abdiin qaba isiniin jedha obboleeta koo nagaa keessan jirtu nagaa fuudha galanni gooftaadhaaf haa ta'u isin akkam jirtanii nagaa jirtanii fayyaa keessan isiniin jedha anis nagaa fuudha. Egaa hormaatiin taanee maatiin nuuf ta'a hormaati taatan immoo laayik sheer naaf godhaa isiniin jedha viidiyoo kana si fayyada dheetanan dhufee har'a wayi tokko isinii qabattee dhufee jira isiniin jedha tarsaaseen jira garuu isa kana jechuudha gatii qal'aadha wanta bituu dandeechan isiniin jedha obboleeta koo. Biyya galuu barbaadan bitadhaatti itti fayyadama kan gatiin guddaan binnurraa isaa gatii xiqqaan binnuutu caalaa waan ta'eef sadarkaa isaas isinittan hima kanaafiyyuu isiniin jedha kanaaf haayiduu baay'ee jedhama feesbuukirraa qalabachuu hin dandeessan jechuudha gatii xiqqishoodha. Isaan kun agartanii urgaan isaa waan biraatu waaqayyo garuu ana yeroo duraatiif yeroo qallabu nama mokkora jedhee maal qabalu malee akkanatti faayidaa qaba jedheeti miti inni kunis tokkuma jechuudha agartanii qarshiin isaa birrii 19 giraama 19 akkas firee 4 qaba. Urgaa isaa isinitti nama qal'aan urgaa inni kun immoo qalamii ijoolleen biyya galuu barbaadan haayiduu waa'ee onlaayin jettan sarchii ogootaniin argatta feesbuukirratti jechuudha. Kana biraallee ni jiru isheen kun immoo farfee jedhamtee jechuudha. Isheen kun gatichi isaa garuu irraa fadhee jira gatii isaa ta'e garuu hundumti isaanii beekamu xiqqoodha. Kana birrii 5 jechuudha isheen tun tokkotti birrii 5 isheen kun jechuudha urgaa isaa isma'aan qal'aan urgaa Awurooppaa allaama kan urgaa isiniin jedha haga guyyaa lamaan bareechatu keessanirraa urgaa jechuudha. Barbaadan mana keessallee fayyadamuu hin dandeessan isa kana jechuudha farmii isa kana qabeeta kana jechuudha isa kana immoo argisiisuu silan barbaanne isiniin jedha isheen tun immoo qalamii yeroo balleessuu barbaadan harka keessa irratti maraffachuun qaba barbaadan birrii 3 jechuudha achirratti isheen tun ashagamtee jirtanii biyya afaan barbaade waan ta'eef hin banne ishee immoo baneen isinitti argisiisa isa kana xiqqishuudha akkanitti uffatanaa qaba waaqayyo qal'aan urgaa Awurooppaa allaama kana urgaan isiniin jedha shittaan isaa maastashin isaa qabee jira kanaafiyyuu haayiduu waa'ee onlaayin jettanii yoo sarchi gootan ni argattu jechuudha. Haayiduu waa'ee yeroo baay'ee meeqatu jira dhiifama silkii dabalameen hawaasa kanaaf ishee kana jechuudha urgaan ishee qal'aan urgaa isiniin jedha qalabadhaa namni garuu nyaatan hojjechuu deema waan ta'eef nu banuun bal'aan kanaaf akkas isiniin jedha warri barbaadan Dubai online jettanii sarchii gootan ni argattu isiniin jedha.
Ini kunis amma ina kana jechuudha. Kana jechuudha. Urgaan isaa waawudha. Urgaan isaa ugaa baay'ee dasnamadha. Isheen tun addaadha jechuudha kan ishee. Urgaan ishee aga guyyaa lamaan badu. Ani hin jira kanan kana wanna tokkicha birri 50 akkasiin bite. Garuu haga kanaan urgaa'uun sun jechuudha. Shittaan qaba. Yeroo achitti ilaaltaniin urgaa garuu fiddanii dhuftan manatti gaafa galee shittaan qabu maal akka ta'e hin beeku. Achitti maal akka itti godhan yeroo manatti hin galtan maal akka inni ta'u hin beeku. Achitti garuu afuuftanii ilaaltanii baay'ee tokko urgaa isheen tun adda jechuudha. Xalabaddaan isiniin jedha. Kanaaf obboloota koo ajajadhaan isiniin jedha. Kanaan itti fayyadamaa dheetananii si fayyada jechuudha fi wantoota baay'ee gaafachuu dandeessa. Uffata isheenittis kan naqeen jira. Baddeen isa kanas. Wantoota baay'eetu achi jira waan barbaadan ajajachuu hin dandeessan kana kan caammaati jechuudha. Caammaa qaraabattanii ajajuu hin dandeessanii ajajadhaan isiniin jedha. Ana komunikasi ini akan jadi ini onus ini tetap kawan kristal ini bulannya ceran lantai kalau kasih sedikit video sedikit boleh like nakoda Hanna kamera naf gode korre fatir lantai fi kada kasih warri biyya galuu barbaadan ajajadhaa warri biyya galuun barbaannes toltanis itti fayyadamuu dandeessan isiniin jedha. Kana fakkaatan isiniin jedha hordoftoota kooyii. Isheen kun hundi qarshii meeqa seetan? Isheen kun qarshii 19 takkete afuriin isaa qarshii 19 jechuudha. Isin sunis 19 qarshii 50 waliin caaltu jechuudha walitti qabaa. Kanaaf akkas isiniin jedha isinatti tola laayikii godhaa. Gannaaf turaa bye bye isinin jaaladhaa hedduu galatoomaa ulfaadhaa.